Yaadni haaraan dhangala'aa sammuu keenya keessa yaa'a sagalee keenya gurraan qabaa fudhaa hundi keessan hubannoo dhabaa. Ethio Editing daawwadhaa chaannaalii keenya jaalladhaa kaana subscribe godhaa maatii keenya ta'aa nu jabeessaa waliin guddinaa waliin injifannaa qubee tokkoon addunyaa geeddarraa Ethio Editing yeroo hundaa jiraadha nu hordofaa mo'adhaa. Har'a AI viidiyoo haala salphaan itti hojjetan isin barsiisa. Viidiyoo kana hanga dhumaatti ilaalaa mala ajaa'ibaa fi haaraa barattu. Akkuma seensa irratti argitan viidiyoo suuraa keenya IA dhaan viidiyoo akka haasa'u gochuudhaaf as gad dhufna. Kutaa tokkoffaa kutaa dabre keessatti IA image barannee jirra. IA media bakkatu kanarratti okay goona. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuuna jira jirtu baga naga jiraattan bakkuma jirtanitti nageenya rabbii kadhuma hin qabne isinirratti haa jiraatu isiniin jecha. Namoonni chaayinaalii kanaaf haaraa taatan subscribe, like godha. Warroonni maatii taatanii jirtan ammoo share gochuu hin irraanfatinaa isiniin jecha. As bira gad dhufna. IA viidiyoo bakka dhufu kanarratti okay goona al tokkoof. Haala kanaan viidiyoo keenya as jalatti nuuf baasa. Amma suuraa keenya nuuf fida bakka kanarratti. As biratti bakka duwwaa barreeffama itti galchinu jira. Haala kanaan barreeffama tokko barreeffama suuraan kun akka nuuf dubbisu barbaannu Chat GPT'n barreessinee yookaan akkanumaan barreessinee bakka kanarratti ni galchina. Anama mee barreeffama tokko fidee dhufa. Anama barreeffama haala kanaan fidadhee dhufee jira. Barreeffama isin harkaanis barreessitan yookaan Chat GPT'n illee barreessitan barreeffama barreessitanii bakka duwwaa kanarratti ni galchitanii. An erga barreeffama fidee haala kanaan irra galchee bakka duwwaa kanarratti barreeffama galchee amma maal tuqa? Model bakka jedhu kanarratti al tokkoof gad tuqa. Yeroo gad tuqu bifa kanaan naaf baasa. As keessaa ni filadha. Amma tokkuma keessaa filadha. Isin kan barbaadan keessaa filachuu dandeessu. Erga haala kanaan filattanii booda jala irratti maaltu dhufa? Viidiyoo setting jira. Viidiyoo setting kana 16:9 kan YouTubeiiti, ammoo kan TikTokii 9:16 haala kanaan irra ooftanis filachuu dandeessanii. Sakandiidha kun, sakandii 10, sakandii 15, sakandii irra kaa'attanii sakandii 12. Anmee sakandii 12 irra kaa'ee as keessallee ni filattu. 720 irra kaa'adha. Haala kanaan ofirra deebitu. Erga haala kanaan ofirra deebitanii booda as keessa credit isin gaafata. Yoo credititti hin qabaatin suuraa kana, yoo credit hin qabaatin generate nuun godhu. Suuraan kun akka barreeffama kana nuuf dubbisu nuuf hin godhu. Mee garuu ni yaalla. Isin freellee namaaf dalaga. Mee inni yaala irratti haala kanaan barbaada. Yeroo isin irra dhuftan haala kanaan barbaada. Yoo credit illee isin gaafate isin garsiisa. Yoo isinii dalages ammoo isinii dalaga. Anama credit na gaafatee jira. Mee irra deebi'ee ammas mee jijjiiree ilaala. Irra deebi'ee jijjiiree modela jijjiiree ilaale. Haala kanaan amma sana mallaqa na gaafate. Asirratti creditiidha. Creditiin kee zero agarsiisaa jira. Bakka kanarratti credit irratti yeroo tuxxan bifa kanaan isiniif baasa. Credit 149 bitachuudhaaf riyaala 5 isin gaafata, Suudiidha. Credit 790 bitachuuf riyaala 24. Credit 1499 bitachuuf riyaala 49 isin gaafata. Yoo erguu barbaadan haala kanaan asirra dhooftanii ergitanii. Free illee jira. Anama ofirra deebi'a keessaan qabu waan ta'eef. Isin yeroo credit qabaattan asumarratti yeroo dhuftan viidiyoo haala kana viidiyoo as jalatti isiniif baasa. Achi booda bakka download jedhu tuttanii, bakka download jedhu erga tuttanii booda gabbuufattanii gara social mediatti share gochuu dandeessanii. Waan barbaaddan isiniif dalaga. Haala kanaan waan barbaaddan ittiin dalaguu dandeettan. Viidiyoo barbaaddan haala salphaadhaan ittiin daladdanii. Ani amma waan credit keessaa hin qabneef naaf hin dalagu. Isin haala kanaan isiniif yeroo jalqaba isinii dalagaa, achi booda immoo mallaqa isin gaafata waan ta'eef itti fayyadamaa isiniin jedha. Hanga barnoota biraatiin walitti deebinutti namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan akka subscribe gootanii na jajjabeessitan isiniin jecha, warroonni maatii taatan billaa aleekum share naaf godha. Hanga barnoota biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii naaf qabaadha.